Silkii kaastee kaastee dhiifama mana Mubaarakin jira, mana Mubaarakitti akka barbaade haasa'uun hin danda'amu. Natti hin waliin sin beeku, nikaa koo naa buuse xiqqaa kooti. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah. Nuti qabade kottu yaada keenya warra namaatiin jee wal lollee naa ta'uu dide kaanaan jette. Erbee soqolamtu eegee dumutu huciin jedheen jalla. Deem jedheen. Itti cuccuutti isaa bantee bantee kaate kana booddeetti dawwaltee nan komatin. Mubaarakiin bira taa'ee silkii haasa'uu hin danda'u. Natti heerumte moo? Silkii bantee bantee akkana natti qabdi. Dide wallaahi. Umaara na qabsiiftee, ana abbaa manaa xiiqitti galchitee, of mi'eessitee, anaaf abbaa manaa walitti buuftee. Mubaarakiin inni nan waraana nan kasasa jedha. Al tokkitti viidiyoo naa banii yoo nama taate minaamin jedhaani. Yoo dhiira taate jedhaani. Achuma na silkii isaa fuudhee eebboon jedheen. Anta lifaacaamii eegee dumujuun jedheen min taamaxaalleen jedheen, yoo dhiira taate akkamitti jetta dubartii aan jedheen, yoo dubartii taate jedhama malee hin jedheen, yoo dhiira taate hin jedhamu, dhiirummaan birqiidha moo hin jedheen. Ee, birqiidha naan jedhe. Birqii miti, dubartummaa birqiidha bara. Amma wanta ciniinamee qabamee jiru sababii keessan. Wanni dhiirri ilkaan keessa naa kaatee kanatti na kaatee jiru sababii keessan. Keessan. Ammas qabsoon keenya itti fufa. Biyya duniyaa kana irratti wanni jabeenyi biyya lafaa dubartiidha. Bini maal jetta? Biyya lafaa kana irratti wanti jabeenyi akka dubartii jira. Maallaqni addunyaa kana irra jiru guutuun isaatu walitti qabame, doolaarri, yuuroo, minaamni birrii Itoophiyaa walitti qabame dubartii tokko bituu danda'a. Naannoo haadha kaasii. Allaqee. Akkanatti amansiifne mamma. Madooshaa, ilkaan madooshaa, qeensi miila irra hin jirre hunda akkanatti amansiifne jira. Abduu Kadir dhiira hin jedhin xiqqoo. Jiru wallaahi. Addunyaa fudhachiifna jecha kana. An Mubaarak Musammaa qobaan birriin duniyaa kanarraa wanni jabeenya hin jedhina, kana booddee warqiin jabeenya, daayimandiin jabeenya, wuuy manni jabeenya, namni hin jedhina. Waan jabeenya of hirkaa akka soogiddaatti ilaallee of hirkaa qabnu maa inni dubartiidha. Rabbuun nu laaffise. Yaa Rabbi, dubartii gada. Jannata malee ibidda hin galche. Aamiin yaa Rabbi yaa Allah. Ibidda keessa kan dalatu jara jette, yaa Rabbi, yaa Allah, jijjiiri. Ati amma diina ofitti Abbaa baay'isaa barbaadde akka bara galchi warri naannoo. dhiiraa shamarran situ nutti quufseedha jechuudha, sitti duulu dhiisi. Yaa Rabbi gooftaa koo, dubartii ibiddi hin argatin. Rabbuun nu laaffise bar. Amma gaangeen dhaggeeffadhu la. Gaangeen amma ijoollee isa biyyatu kabalti gaangee. Saree nama guddatu baqata. Waan sin itti himaa dubartii kana. Saree adurree yoo nan baqadha. Adurree nama guddaa kan baqatu argeen, nama adurree sodaatu. Gaangee ijoollee isa biyyatu uleen hin dhaha, harrees hin dhahama, sa'as hin dhahama, sangaanis hin dhahama. Waa tokko miskiinni kooluma deema nama jala. Saree tokko garuu dhagaatti fudhattee naati wah jedhee jechuudha. Addunyaa kana baxaxaxa. Maa inni beektu? Rabbumaan laaffise malee gaangeetu nama ciniinuu jammare. Gaangeen utuu nama ciniinuu jammare warabbal kaaba. Addunyaan kun gadi hin dhaabu. Nama 100 ajjeesuu danda'a guyyaatti. Calluma jedhee morma namaa qacam godhee godhee gadhiisa. Qacam godhee tuubboo cufee cufee gadhiisa. Obboleessoo, dubartiin akka kana laa. Rabbumaan nuu laaffise malee dubartiin ka jirra. Dubartiin gaafa sharrummaadhaa baateetu gara laafettii godhee Rabbi nuumne. Dhiira kana lafarraa finne jetteetu halkan tokko sakandii tokko walii galte. Dhumneerra. Walumaa galatti dubartiitu jabeenyaa. Warri immoo inaaftanii dhiironna jala dayyuusa eegee kan buujanee qeensa keessa irraa fixee hoolaa maamadicha kana bilooka. Sanuu maqaa Mahammad baadhateen arrabsa. Maal inaafta? Obboleettii kee faarfame, faarfamaan Rabbi obboleettii keetii, haadha keetii bar jabeenyi sun. Haadha kee manatti sii faarse. Let's go mubee naan jedhi malee. Ilaa, afuuffaa naan jedha, firii koo jedha, block godhaa bannaataachuu. Monitorri bannaataachuu. Haadhan jaallatu kun. Har'an sheekaa roobee wajjin seenaa wayii dhaga'ee boo'e. Yaa ati commentiin ilaalinaati. Dhaggeeffadhaa. Hadha nan boo'e, wallaahi wallaahi. Boo'icha qaata dagadhe, mataan na naqe sheekaa roobee wajjin. Nama wayittuu dawwalee mucaa haadhatu dulloomte, dhaggeeffadhaa waan gudi. Haadhatu dulloomte jennaan anaa haadha. Haadhi harkatti dulloomte, dadhabdee beektu, dadhabdee mataa qullaa deemte yoo barbaadde mandara keessa deemte, anaa haadhu hin dadhabde, dubartii yeroo dadhabdeetti yookiin dhiirris namni guddoo yeroo dadhabee jedhe gara daa'imummaatti deebi'a jedhan, waan sanatti isa mudate fitinaadha. Haadhumti immoo umrii namaa dheerattee insha Allah kan dugdatti baatanii irraa miicanii jedhan taanaan ikkoo carra qabeessummaadha, sanumaan jannata galta. Yaa Rabbi, narraa ajjeesi jedhani boo mana keessa taa'e. Hadha. Gadi ba'ee gumaarree dhaadhaadha. Mana keessa uffata dhiiftee baate moo maal jedhan gaala mikinaanni. Ol galchee jedhan qullaa haadha gumaarreedha. Kana dhaga'uu caala duuti jira. Maan eegu isiin ikkoo ibiddarraa eeddee mabraatiirraa eeddee mabraatiin jiraate dhoqqeerraa eeddee lafaa waa fuudhee nyaataa ilmoon koo jettee madabii irratti deessee madabii gogaa irratti isa deessee dugdatti baattee itti fincaanee dhageessanii afaan sitti fincaanee bakka hundatti fincaa mataa sitti fincaanee bambarsiin hin jiru yeroo sana. Bar bambarsiin argine an jarri keenya bambarsuu hin beekanu. Nam tokko bambarsiin hin guddanne mana keenya keessatti. Yookaan ittiin sologeen kun sobdee bambarsiin uffadhee guddadhe ittiin beeku malee sayyidaan kun. Bambarsiin wayii mana keenya hin jiru. Wallaahi billaahi nam tokko tokkoon haadhasi bambarsiin uffanne ijoollee mana keenya. Dhageessanii? Maa ijoollee keessan bichaaraa dureessaa ba'a ammayyuu hin jiru iddoo tokko tokko. Inji mana kee akka mana keenyaan dubbataaraan yookaan ittiin joonjiin kun sobdee akkatan guddadhe itti tokko tokko reediidhaan abbaa manaa si yeroo attaalan yeroo danuun soba si qabe yeroo danuun soba si qabe yoo akka jarraa siin jette hin beeku malee wallaahi mana keenya bambarsii wayii hin jiru. Haadha keenyatti boolaa guddanne haadha akkanatti itti boolaa guddanne yoo isiin dulloomtee maaluu goote jara keenya rukutama. Rabbi immoo waa'ee haadhaatiin na fattana. Lammaffaa kanan ijaan arge sitti hima. Tokko dheengadda Arsii keessatti haadha ajjeesee katakkatee shinti beetii buuse. Qabameera. Tokko haadha ajjeesee saaxinii kaa'ee gati saaxinii wajjin qabameera. Waan Rabbi biyya duniyaa irra waan inni dhaga'uu jibbu keessa. Tokko immoo wajjiniin caatii qaamaa jirra teenye hiriyaa kooti. Aboo hiriyaa qabrii ta'e hiriyaa warra qabrii Rabbi si haa godhu. Qalbiin koo sinniisu jala jiraachuu kee mala. Amiin yaa Rabbi. Teenye saalonii teenye qaamaa jirra abbo. Barcuma irra akkana teenye makiinaa eeggataa irra karaa dhaquudha. Caatii qaamaa irra dhufe. Haati mataa duwwaa achi as baanii saalonitti. Ani gaa keessummaa ta'ee haati orma ta'uu isiiti gaala. Haati yeroo isiin achi dinqa keessa maggaarajaa wayii jira. Akkana banattee as baate beektaa. Namni hin jiru si aarti. Achuma isiinuu rifatteetti gaa dhuftee nu argitee rifattee olii wana. Aboo jedhi warratti jedhe qeena nagaa bar. Maqaan itti gara bakka hidhaa lafa kaa'ame minaamin. Haadha saayyii warra isaatti jedha. Isiinumti warri sun dayyuusa moo dayyuusaa miti rabbi jedhi. Warratti numti. Namni haadha isaa dulloomteef kabaja hin qabaanne borisiidhaa kabaja qabaata. Dullumni nu ba'a. Isheenumaaf ta'a ture jechuudha. Egaa isiinuma fakkeenya ta'uu qaba ture. Kan biraa fuudha gaafa isin dulloomte dhiirri dulloomeen dulloomu miti. Gaafa isin dulloomte jette kan biraatti bireeyi dhaayi qaalitti galchi maatii jette. Achumaan dhageessi. Wallaahi takkaa takkaa caatiin ibichee ibicheetti ibichee ibicheetti jennaan caaticha dhiisee boroodhaan gadi ba'ee fincaan naqaa dha'e. 5 dhaqee hoteela koo silaa hoteela bulan mana namaa rabbi waan akkana na jedhu waan na fattane bar. Galee utuun boo'u utuun boo'u utuun boo'u rabbi jedheen jibbe nama sana. Inni nu bira kaa'e maaliif beektaa baadiyyaadhaa fide maqaadhaaf maqaa argachuuf yookiin immoo olii gad deemtee maqaa balleessiti haadha ebeluuti jedhama. Argiteera maqaadhaan malee haadhummaa miti. Warri koo daaraa jala ciifte obboleessu wallaahi billaahi hadhan jirtuufi miti. Warri koo daaraa jala ciifte haati koo algaarra ciifte akka damantanitti. Warri koo kan haadha kootiiti kaadimee haadha kootiiti obboleessu. Hin deemti karaarra buute. Akkas ture egaa.